Maal maal yaa sabaa, biqiltuu yoo bishaan obaasanii guddisu, chaanaalii kana maal ta'e waliin guddisne. Subscribe godha ammuma, maatii kootti dabalamaa isiniin jedha. Mallattoo oliis cuqaasa. Lakka amma cuqaasaa irratti cuqaasaa dafa eeyyeeno. Amma gara viidiyootti tun darbiin dura subscribe waan gootaniif guddaa galatoomaa. Yaadii yoo jiraate immoo koomentii irratti naa barreessaa isiniin jedha, galatoomaa isiniin. Tolee, maal siif ajajamnu? Waan nyaatamu moo waan dhugamu barbaadda, gurbaa? Lamaan isaan barbaada. Natti madhu ka gosa gosa barbaadde. Daabboo 6, shorbaa 3, shaayee 2, ambaashaa 9, fuulii 2, chiipsii 3, maakiyaatoo 2. Maal gurbaa, maal jechuudha? Qufama keetti makalchiichatte moo nama biraa waamteertati? Eenyuun sitti fakkaadhe? Ijoollee magaalaa sitti hin fakkaadhu? Maal natti garaacha sangaa qaxxalatteerta moo akkamitti amma kana nyaachuu dandeesse qoyi? Deemasi, maal si ilaallata? Maanni kun akkam nyaata jaallata? Maal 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 maal, viidiyoo koo laaltee kaatee osoo subscribe hin godhin baata? Maaloo subscribe godhi. Maal jedhi jedhi sin miidhu. Kunoo akka amma cuqaasaa irratti cuqaasi. Mallattoo olii sana cuqaasi cuqaasi. Eeyyee, waan tokko waan sin miidhu qabu cuqaasi sirriitti. Yaada yoo qabaattan immoo koomentii irratti naa barreessa. Malee egaa yaa sabaa, numatu wal guddifata. Waama fedheefuu isinin jaaladha, galatooma.